Beekumsa sitti hin fakka beekumsa sitti hin fakkaatin hayaa'a dhabutu waan feete si qaayise. Hormata fixachutu waan feete si qaayise. Qadhaabni kee hin qaxxalini. Ulul albaab. Tokkochi kiyya haasahee geesse wallaalaa fi beekaa wal qixaa jedha. Wal qixaa miti wallaahi beekatu irra caala jedha. Akkuma dukkanaa fi aduun dukkanaa fi ifnanti wal hin qixxooyne oo'aa fi qabbanti wal hin qixxooyne wallaalaa fi beekaan wal hin qixxaayan jedha Rabbi. Qormaata yeroo ammaatitti dhala ummata Islaamaa Rabbi qorataanii jiru irraa wallaalaan jiidha hayaa'a fixate. Hormata dhabaan jiidha hayaa'a fixate. Beeytotii diinaattu warri tolchee gadi hubate hayaa'a uffifate. Kaafirri nu bar quraanni akka islaamaa ta'e ni beeka. Kaafirri amanuu ni bar itti dalagu beekuudha barachuudha dura. Dhageeffadhu seera kiyyaa warra waan yoo Oo seera kee seera keeti malee seera quraanaatii miti Diduu jechuudha. dandeessa. Tokkoffarratti anaa wajjin falmii godhuudhaaf Ayyee quraana amanuu qabdaa takka jee. ni amana. Ayyee Lammata irratti waan an fide ayataan an ragaa fide san qofa garteemi san qofa beekumsa irratti beekumsa haasa'uu qaba yoo hin bara yoo hin baratinoo. Obsi. Obsi kaan bare barni dhiisaan sin jee feete shortikatiin sii godha yoo si ta'e Okay lafa kaa'ime daqiiquma takka inshallah. Dhageeffadhu yoo sin taane firaa dhiisa asuma Ayyee fitadhu ulaagaa kee ulaagaa kee fitadhu. Okay ulaagaa kee. Tole. Tokkoffarra quraana lammaffarratti waan an fide san irratti na wajjiin ragaa fidattee falmuu danda'u quraana irraa. Tole ayyee lammaffaadha Waan an fide san sadaffaa. irratti waan biraatiin Sadaffaa. yoo lameen ummatan waan biraatiin seenennaa Okay fitattee okay fitattee. Obsi. Maa Hin jechuun fixan. fixadheeti. Hin fixan, Ulaagaa hin ta'e ni fixan. manne. Hayyee Hin fixan, sadaffaa. hin fixan, hin Sadaffaa. fixan. Dhageeffadhu. Sadaffaa. Dhageeffadhu. Sadaffaa hin aarin. Lammaffaa osoo ibsa hin finne lammaffaa osoo ibsa hin finne lammaffarraan jira. Okay tokkoffaa quraana ni amantaa naan jette waan an fiddetti ragaa jette hayyee Hin fixanne sadaffaa. kanaaf aan haasofte. Na dhageeffatu qabda si laalaa lammaffaa Waa meeqa lafa kaa'uu deemta hayyee. Na akka haya. Hayyee haasa haasa hayyee cufadhe haasa haasa. Ani yoo ta'e ta'e yoo gizee ati lafa kaa'atu annusuma dhageeffachuu qaba. Akkasii bara. Wanni ati anaa hojiirra chaalenjii godhuu dandeessu tokkoffarra quraana siin jedha. Lammaffaa irratti waan an fide san irratti haasa'uu dandeessa. Ee muuti godhadhaa namni biraa muuti godhadhaa. Ulaagaa lafaa kaa'u alii kiyya qoy alii kiyyatti achi booda inshallah. Lammaffaa irratti ayataan ragaa dubbii irra fidadhe san irratti qofa na wajjin chaalenjii godhuu dandeessa. Sanii ala waan biraatiin sitti hafida maarreen asiin achi kutee achiin gad bu'ee kan maali nannaqu ansi jala dhaabbadhee bu'ee deemuudha jechuudha. Waan feete hojii haasofte miidiyaa namayyuu kopha kopha qaba itti ooffattaa jechuudha. Waa lamaan asii hayyame kana ala daqiiqa takkaaf si dhageeffachuuf qophii miti. Ati Fixattee kanarra na wajji waliin ni galtaa? fixattee Kanarra sii na gala. wajji sii Sii gaafachuu gala. jira bara. Sii gala fixatteen jedhe gara biraan miliqin abboo amantiidha sirra jira beekumsa irratti hundaa'ani makiinaa No. ofuunuu beekumsa fixattee ulaagaa kee lafa keessa fuudhe Si fixattee gaafatu jira bara. Si gaafatu jira bara. fixatteen sin jedhe Hamza. Si Ee gaafatu jedhe jira maa yeroo. sodaatta kana namaa akkan na sodaatta. Si gaafatu jira baran. Eeyyeen sin jedhe. Kanarra Eeyyeen. na wajji walii galtaa? Eeyyeen anis tiyyaan lafa Let's kaasee go. gaafadha Waan dura biraan aseen si let's go. hojii Let's go. haasa'uudhaaf dhaabbadhu dura dura si hojii haasa'uudha akkuma ati naan jettan quraana ni amantaa. Amannaan naa dura siin jee kaaniin amane. Goobas quraana barattee Baradhu maleedhaan sitti haasawaa. Quraana. eenyurratti eenyurra baratte Rabbi irratti hin baradhe. Rabbi irratti baratte kijiba guddaadha. Tafsiira qaraatee tafsiira qaraatee eenyu shayini tafsiira si ficcisiise. Rabbiin na barsiise. Oo kunis kijiba guddaa dhaggeeffadhaa Kijiba jiran miti. kijiba guddaa. Danda'ee Rabbiin na barsiise Nabi Muhammadu Rabbiin barsiise allamahu dhaggeeffadhu gurbaa ifin shawwadii sooshaal miidiyaa irra jirta. Dhaggeeffadhu. Rabbiin na Nabi barsiisuu danda'u. Muhammadu Rabbi irraan barane Jibriiltu isa barsiise allamahu shadiidul quwaa. Na dhaggeeffadhu. Manuma. Kan hin No, beektu no, ati. kijibdee kijibdee jirta, Jibriili kijibdee jirta. Jibriili na Quraana dhaggeeffadhu. Rabbii barsiise. Rabbii Goggoydu barsiise. Hamza waan si Rabbii dhaaman. barsiise. Si wajjin Wallaahi falmu. wabillahi An waan si na kijibdee dhaggeeffadhu. jirta. Na Subhaanallah dhaggeeffadhu. wallaahi kijibdee Gurbaa Rabbii kana barsiise. quraana beekuun dhaawatiin maal beektaa Ragaan miti. sii fida Wallaahi Khaalis. waa takka hin beektu Hamza na dhaggeeffadhu. Ani ragaan sii fida. Dhugaan yoon quraana suuraa takka sii bade qara'uu hin dandeenye caccabsitee Ani qara'ata ragaan quraana. sii fida. Ani ragaan sii Caccabsitee fida. quraana hin beeku naan hin Ani jenne ragaan sii fidan jee. Hin Akka Rabbiin beeku naan hin barsiise. jenne. Quraana hin beeku Akka naan hin jenne. Rabbiin barsiise. Akka Quraana hin Rabbiin beeku na naan barsiise jenne. jee Siin baran. gaafa. Waan si Quraana jedhe okay Rabbiin na eenyu barsiise. Rabbii dhufee si barsiise moo namaa si Ee, barsiise? Rabbiin na barsiise Quraana. Rabbiin gad bu'ee si barsiise? Dandeettii isaatiin na barsiise. Gad bu'ee si barsiise? Nagayaan jiraadha. Qiyaama wal argina. Ani leenca. Nu fooloo sirraa hin qabnu nagayatti abbaa kiyya. Warri fooloo irraa qabdan kiinnoo nagayatti isiniin jedhe Hamzaa Ibraahim. Qiyaamaa wal arginaa. Siimiin kanuma ka irra sii dawwalan. Siimiin kanuma moo hin jijjiirte? Warra fooloo sirraa qabaniif kamitti wal argitarree? Siimiin kanuma? Hmm? Achitti wal argine jetteen liibii. Ajaa'ibuma bara. Waan jabaa kam dhaamattee duute? Waan jabaa kam irratti du'aa jirta? Haga san gara Rabbii keetii hin tawbattu? Hawaasa dhiifama hin gaafattu? Islaamummaan alatti du'aa jirta? Diiniin alatti du'aa jirta? Gara itti deemtu argite? Waan ganaa si eeggatu argite? Qiyaamaan qaldima seete? Ganda liibii itti seenan seete? Akka foolootiin jannata seenan seete? Akka foloorsaatiin ammoo jannata seenan seete? Akka asitti qalladdu kana seete qiyaamaa? Hmm? Dalagaa maal ammootiin hin kaayattee deemaa jirta? Siinqii maal guduunfattee deemaa jirta? Ummanni siinqii qabuu hin qabnu ja'aa jira. Fa Abii Hureeyrata radiyallaahu anhu wa arda'aa gaaf tokko sakraan du'aa itti dhuftee jennaan Abii Hureeyraan fa bakaa ni boohe limaadha tabkii yaa Abaa Hirre jedhanii gaafatan. Ani dalagaa wahiituu ammootiin harkaan qabu siinqii tiyya xiqqoo jedhe laqad waqaftu fi xariiqi yufdii bi ilal jannati awin naari laa adrii fi ayyihima akuunu jedhe. Siinqiin tiyya xiqqoodha imalli an deemu fagoodha Karaa lamarra jira je'e. Takkaa gara jannataa takkaa gara azaabaa kamii karaa akka deemu hin beeku je'e. Abaa hirratu je'a beeki obboleessa kiyya. Jiruun duniyaa tun sin sobin. Wama irratti duute irratti kaafamta. Maaliin duute? Maal irratti duute? Hmm? Ummanni ammoo in obsaa beeki waa hedduu irratti obsaa garuu diin irratti obsuu hin danda'u ummanni islaamaa. Diin hin taphni hin jiru wama biraatiin feemasii hin taatu. Waan biraa ummanni namaa obsa hawaasni namaa obsa. Diiniin sarara diimaa islaamummaan sarara diimaa beeki namaan obsu. Gaaf kaan mudawwara gubde Finfinne irratti islaamummaan taphaa mitii beeki. Nasaaraa jaalachiisuuf nabiyyanaa Iisaa namooti niin jaaladha jette Nabi Muhammad osoo jiranii alayhi salaatu wassalaam. Rusultoota keessaa ulul azmi nama shan san keessaa iyyuu tokkoffaan nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. Nabiyyoonni martuu mu'jizaa qabdi mu'jizaan isaanii yeroma san qofa. Garuu nabiin keenyallee mu'jizaa hedduu qaba mu'jizaan isaanii ta yeroo isaanii isaan waliin tarte ni jirti. Ta haga guyyaa qiyaamaa hin tarre ammoo Qur'aana kana mu'jizaan nabii keennaa. Huwa sayyidul awwaliina wal aakhiriina laa fakra. Sayyida awwalaatii fi warra aakhiraatillee nabiin keenna. Maali yaa akii? Deemi nagaatti. Nuti karaa fooloo sirraa hin qabnu. Waa fokkate ammoo quusumni kee ibidda tahuun. Waa fokkate ammootiniin dhiphinni qabrii ammootiniin mana kee tahuu. Waa fokkate ammoo jawwee mana kee tahuun, qaajjibboon mana kee tahuun. Walciyaadu billah.